Akkam jirtu ijoollee mo'a. Kun yeroo keessanii qophii ijoollee mo'a keenya eegalee jira. Akkam jirtu ijoollee? Naguma miti torban keessan akkam ture? Torban kun torban qormaata ture miti? Qormaata keessan akkam ture? Qormaata fixaniittu? Ammas qormaata irra kan jirtanis jirtu? Akkam qo'achaa jirtu miti? Sirriitti qo'adhaa. Qormaata keessan gaarii isiniif akka ta'u hawwii guddaan qaba jechuudha. Akkam waan haaraa maal akka barattan, maal akka ilaaltan, maal akka dhaggeeffattan barreessaa jirtu miti? Yeroo hunda torbaniin waan isin gaafadhuuf waan haaraa kan ilaaltan, kan dhaggeeffattan hunduu barreessaa. Ani immoo ijoollee qaxalee, ijoollee babbareedduu fidee akka dhufu silaan beektu. Har'a immoo ijoollee bareedduu, ijoollee qaxalee, ijoollee isin kan barsiisu, kan bashannansiisu qabadhee dhufeen jira. Qophii kana qopheessee kan isin eegu ani Qallitti Tasfeedha. Akkasumas immoo gara kaameraatiin Abdii Shibbiruun waliin turtii bareedaa kan godhu ta'a jechuudha. Ijoollee nu hordofaa eessallee deemuu hin danda'amu. Kottaa gara keessummaa keenyaa deemnu. Egaa ka ijoollee walitti deebineerraa amma immoo keessummaa koo baruu barbaaddu miti? Keessummaa bareedduu qaxalee qabadhee isin biratti dhiyaadheen jira. Keessummaa koo maqaa ishii eenyu akka taate immoo isiniif ibsa gooti jechuudha. Akkamii? Nagaa. Nagaadha? Fayyaa. Naguma keeti miti? Nagaa. Amma ijoolleen jechuudha. Eenyu mucayyoo bareedduu kun veelloo uffattee, veelloo keelloo uffattee kan teessee na jechaa jiru waan ta'eef maqaa kee eenyu akka ta'e, meeqaffaa akka barattu, umurii kee meeqa akka ta'e ijoolleedhaaf ibsi. Eenyu maqaan kee? Moonet Olbaanaa. Olbaanaa eenyu? Obsaa. Chimaanoo. Qalturee. Oratii. Biduu. Kanfal. Ishi. Dureessaa. Dhageessanii ijoollee kana hunda beekta jechuudha. Moonet kutaa meeqaffaa baratti? Keejii 3. Baranee eebbifamti jechuudha. Eebba keetiin nu waamteetta moonni? Sirni waama. Nu waamta miti? Haa ta'u kaa moonni umurii kee meeqa garuu? 7. 7dha? Ammaati keejii 3 baratta miti? Miis yookiin immoo barsiistuu keessan. Maaloo si barsiistu baay'ee gammadda'uu barsiistuu koo saayinsii yookiin immoo herreega ta'uu danda'a. Isa kammoo si barsiistu baay'ee gammadda. Herreega. Herreega jaallattaa? Saayinsii hoo? Saayinsii sin jaalladha. Ammaati herreega waan jaallattuuf gara fuulduraa Moonet maal ta'uu barbaaddi? Hakiimii. Hakiimii, dooktar. Dooktar herreega jaallatti kanaaf maal barbaaddi jechuudha? Dooktar ta'uu barbaaddi Moonet. Mitire? Moonet maal taati jechuudha? Dooktarii. Dooktarii taati? Okay, akkam eenyutu akkana si bareechise har'a immoo? Obboleetti koo. Obboleetti keeti? Obboleetti kee baay'ee jaallatta. Moonuu koo ati garuu nyaata keessaa maal jaallatta? Bareedduu an taateef Moonet maal nyaatti jedhanii baruu barbaadu kana beektaa? Maal jaallatta nyaata keessaa? Piizaa. Piizaa? Piizaa? Piizaa jaallatta? Maaliif piizaa jaallatta? Dhimmiina. Dhimmiina miti? Kan biraawoo maal jaallatta? Bargarii. Bargariis hin jaallatta? Bargarii, piizaa, chiipsiis ta'uu danda'a miti? Hin jaallatta miti kanaan hunduu? Nyaata keessaa garuu maamii maaloo naannoo hojjetin ani hin barbaadu kan jettu nyaata maaliiti? Nyaata hin jaallanne moo qayisirii. Qayisirii hin jaallattu? Ijoollee qayisirii hin jaalladhu jechaa jirti. Akkamitti qayisirii hin jaallattu ati? Yeroo tokko ganna nyaadhaa hin jaalladhu. Hin jaallattu qayisirii? Ijoollee kana ta'uu qaba garuu. Nyaata hundi jaallachuu qabda. Faayidaa waan qabaniif jechuudha. Ati dooktara waan taatuuf gara fuulduratti dooktara waan taatuuf nyaata hundi jaallachuu qabda mitiidha? Bineensota keessaa hoo mana keessan mi qabdu? Mana keessan adurree qabdu yookiin saree qabdu maal qabdu? Biyyaatti moo asuma? Asuma. Biyyattis haa ta'u biyyatti maal qabdu? Biyyatti maa handaaqqoo qabna, hoolaa qabna, sangaas qabna. Dhugaamoo? Ati hin jaallattaa miti hunduu? Deemtee sirriitti argitee beektaa? Asoo maal qabdu? Asoo hin jiru miti? Biyyatti jiru miti? Biyyatti jirgan asitti hin jiru. Isaan keessaa maal jaallatta? Sangaa fi handaaqqoo. Handaaqqoo jaallatta? Akka handaaqqoo iyyuu dandeessaa?
Akka indaanqoo iyyuu dandeessaa? Naa jedhimi sagalee indaanqoo. Kamas itti fufee ammas ijoollee dhagaan. Kunoo jetteetti sagalee indaanqoodha miti kun. Sangaas hin jaallatta miti? Kan dhugamu keessaa maal jaallatta? Akkasumas kookaa fi mirindaa. Kookaa fi mirindaa jaallatta. Ani immoo sangaan jaalladha waan jettee fi aannan hin jaalladha kan jettee natti fakkaachaa ture. Jechuun aannan hin jaalladha kan jettu natti fakkaatee ture. Aannanoo? Aannan daffaata malee aannan daffine hin jaalladhu. Miti? Hin jaallattu miti? Okay. Amma mooneet koo bakka meeqa deemtee bashannantee beekti? Eessa deemtee beekti? Doktara waan taatuuf ati hin beektaa miti bakka itti deemtu jira miti amma kan jaallattu yookiin immoo bakka deemuu kan barbaaddu baabaa koo ammaa koo nageessaa bakka kana kan jettu jira? Abbaan koollee gaaf tokko kaafee nageesseera. Eessa? Kaafee nageesseeti waan hin barbaadne naatti. Godheera akkas? Eeyyee piizaa kee nyaattee? Keekis hin jaallatta jechuudhaan yoo silaalu. Gaazidha Moonii amma reefu ati maal na jechaa turte ani faarfannaa nan danda'a ijoolleedhaaf faarfachuun barbaadana jetteetta miti? Faarfannu kaa ijoollee Mooneet nu faarfachuu fi dhageenya. Aannan birraa qaanatti tolee diina qoreessus tunaaloolee itti qabsiisi abidda fuuraa arrabni sayyuu walitti guuraa aannan birraa qaanatti tolee diina qoreessus tunaaloolee itti qabsiisi abidda fuuraa arrabni sayyuu walitti guuraa aannan birraa qaanatti tolee. Diina koo yesus tunaalole, aannan birraa qaanatti tole. Diina koo yesus tunaalole. Gaafas Moonikiyaa, mucayyoo cimtuudhaati. Burraaqxa miti sitti tole miti? Gaafas ijoollee isinis burraaqaa, taphadhaa, bashannanaa jenna miti? Akkamatti qormaatarra jirtu miti moo fixxanii barumsa? Finuufidha barumsa qormaatas finneeta. Fixxaniitta? Qormaata kaleessa finne. Kaleessa fixxanii? Waaw! Mooni akkam ture qormaanni? Qormaanni gaariidha. Gaariidha miti? Ijoollees akka kee qormaata kan fixan jiru yookiin immoo ganaa qoramuuf kan jedhan jiru. Kanaafuu ati qormaata kana akkamitti darbite akkamitti qo'achaa turte? Ijoolleedhaaf ibsime akkamitti qo'achaa turte? Sirriitti qo'achaa ture. Sirriitti qo'attee? Margitanii Mooneet cimtuudha qo'achaa turte. Akkasumas immoo fixxeetti miti qormaata? Daftariinis hin jiru barumsaa keessa finne. Barachuu bitachuu naaf barannee eebbifamna. Okay, achumaan eebbifamtu? Baay'ee gammaddeetta ka? Amma ka guyyaa boqonnaa keeti miti? Miti boqonnaa keeti amma boqonnaa kee irratti maal gochuu barbaadda? Mooneet gaafa boqonnaa ishii maal gooti? Garuu yeroo tokko nan taphadha. Maal taphattamu? Maal taphatta? Waanuma tatta'eefaa maharrabeefaan taphadha. Isa tattabattaa jechuudha. Ani immoo tapha akkamitti akka dandeessu ilaaluun barbaada. Amma gaafii halluu qabna. Gaafii halluu sin gaafadha. Mooneet akkamitti taphatti kan jedhu ilaaluun barbaada. Haa taphannu miti? Ijoollee gaafii halluu keenyatti fufaa. Nu eegaa eessallee deemuu hin danda'amu. Ijoollee amma immoo tapha halluu keenya jalqabnee jirra. Mooni qophoofteettaa? Akkam sitti fakkaate ati halluu barbaadde akkana kaasteen agarsiista? Ani immoo gaafii asirra jiru sin gaafadha. Moonii immoo naa deebistii jechuudha. Cimtuudha miti ati? Gaafii hunduu akka naa deebistu abdiin qabaani. Amma Moonii halluu barbaadde akkana baasteen agarsiisti. Na agarsiisi amma. Keelloo! Fini keelloo? Keelloo barbaadde. Keelloo waan uffatteef keelloo filatte amma gaafii keelloo keenyan gaafannaan. Yeroo hunda ani sittan siqa.
Garuu ati naqabachuu hin dandeessu. Bor. Boru eeyyee borudhas har'a jirta miti boru garuu yeroo hunda boru jetta miti itti geenya garuu qabachuu hin dandeenya. Kanaafuu yeroo hunda sittan siqa garuu immoo naqabachuu hin dandeessu. Gaafii isaa kanadha maaldha deebisaa jechuudha borii jechuudha. Amma immoo kan biraa naa kenni diimaa naa kennitee jirti. Gaafii diimaa immoo sin gaafadha amma. Hojii koo ganama ba'ee nan iyya. Ijoollee hunduu irribaan akka ka'an nan godha. Na nyaatu na qalanii na nyaatu. Ani eenyu? Galgala keessa akka waraabessaa miti akka daanqoo iyyisin hin jennaan ni reefu. Na iyyitee turte miti deebiinsaa indaanqoo ganama kaatee kukkuluu jetti miti. Deebiinsaa maaldha jechuudha? Indaanqoo jechuudha. Si galee mullukkuu jechuudha. Amma immoo na kenne kan biraa. Cuquliisa na kennite miti? Beektaa miti halluu hundaa maqaa isaanii beektaa miti sirriitti. Eeyyee ani meeshaa keeti. Namni hunduu amma eenyu jedhee si waama? Moonit. Jedhee si waama miti? Garuu ati natti fayyadamuu hin dandeessu siin jedha. Maaldhasa? Maqaa koo. Maqaa kee ammaani moonii akkam moonii si jedhu miti? Hiriyoonni kee moonii ammaa kee moonii abbaan kee moonii si jedhu miti hunduu? Ati garuu ofii kee moonii jettee beektaa? Kanaafuu ati ittiin fayyadamtu garuu namoonni hunduu si waamuu barbaadanii moonii si jedhu miti itti fayyadamu jechuudha. Kanaafuu deebiisaa maqaa ofii keessanii jechuudha. Nama hundatti fayyadama isin garuu itti fayyadamtanii. Itti hafuufna amma. Magariisa. Gaafii keenya magariisa irra jiru immoo itti fufna. Mitiiree? Gogaa koo irraa muran baay'ee manguba. Nama hunduu gogaa koo irraa muru hin boo'u. Ani eenyu? Gogaa akkana quncisanii muran hin boo'u. Jedhanii hin boo'u. Maaldha? Nyaata nyaachuuf hojjettan nyaata nyaattu keessatti jechuudha. Maaltu dursee seena? Quncistu baay'ee nama gubaa jetti. Maaldhasa? Shunkurtii. Shunkurtiidha deebisa. Amma immoo piinkii fidee. Gara dhumaatti deemaa jirra. Piinkii sammuun gaafannaa miti? Laali adiidha bifti koo. Bishaan keessatti yookiin immoo waxii keessatti ona dabalanii nan badaachi keessatti. Maaldha? Akkana gootee mi'eessa waxii mi'eessa. Garuu ati hoo nyaatti jetta akka sukkaara mi'aawu. Adiidha. Waxii keessatti dabalama. Waxii akka mi'eessuu jechuudha. Ashaboo. Ashaboo. Ijoollee isinis deebisaa jirtu miti? Kunoo mooneet deebisaa jirti sirriitti deebisaa jirti. Isinis daawwachaa kan jirtan mana keessan keessa taatanii amma immoo qormaata irratti jirtu ta'uu danda'a yookiin immoo boqonnaa irratti jirtu ta'uu danda'a. Hundi keessanii qophii keenya kan laaltan gaafii isin immoo gara fuulduratti gaafii as dhuftanii isin gaafannaa waan ta'eef qophaa'aa na eegaa. Mooneet kunoo deebisteetti miti? Shunkurtii si gubee beekaa garuu moonii sin gaafadhaa jedhee irraanfadhe. Shunkurtii si gubee beekaa? Dhugaa? Quncistee beektaa shunkurtii? Yeroo inni qunquncisu ija koo na guba. Maaf qunciste ati? Waxii hojjechuuf moo? Haadha koo gargaaruuf. Haadha kee gargaaruuf jettee quncistee boossee beektaa jechuudha. Ashaboo jettee daftee deebiste. Sukkaara jettee ashaboo dogoggortee nyaatteetta miti? Kanaaf ashaboo irraanfachuu dadhabde. Akka noosii agarsiisu daftee ashaboo jette. Akka sukkaaras fakkaattee nyaatteetta ashaboo? Nyaattee beektaa? Nyaattee beektaa ashaboo? Kobaasaa? Hin beektuu? Waxii keessatti dabalamu qofa beektaa jechuudha. Ijoollee hiphoo xiqqoo. Ashabooni laphee nama dhukkubsa. Laphee nama dhukkubsaa? Maaliif jettee? Egaa yeroo hundumaa yeroo ashaboo duwwaasaa nyaatanii laphee nama dhukkubsa. Dhugaa moo?
Eenyutu sitti hime kanammoo? Dooktar Mooneet nan irraanfadhe dooktar ta'uu kee. Garuu eenyutu sitti hime akkana jedhee? Haadha keetu sitti himte? Haadha kee cimtuudha kasheetu dooktara si godha jechuudha akkana. Ogummaa baay'ee sitti himaa jirti. Miti Mooniko? Haa ta'uu amma immoo hibboo xinnoo Mooniin gaafanna. Walitti adeebinu nu eegaa. Ijoollee amma immoo gara hibboo keenya deemna. Mooni qophoofteettaa? Hibboo sin gaafadha. Jalqabu? Ganama miila 4. Akkasumas immoo guyyaa immoo miila 2. Akkasumas immoo galgala immoo miila 3. Ganama miila 4, guyyaa miila 2, galgala immoo miila 3. Ijoollee maal isin fakkaata? Deebisaa. Maal si fakkaata? Nuti maali? Nuti maali? Nama. Deebisaa nama jechuudha. Laali yoo dhalattu daaddeedhaan deemta miti? Daaddee 1, 2, 3, 4 miila 4 ta'e miti? Achumaan immoo ganama miila 4 jenneerra. Guyyaa immoo miila 2 jennee miti? Mooneet ammaatti daaddeedhaan deemta? Lakki. Miila 2 deemta miti? Kanaafuu guyyaa miila 2 jechuudha. Amma immoo jaarsa argitee beektaa yookiin immoo jaartii nama guddaa argitee beektaa? Maal qabatanii deemu? Akkoo kee argitee beektaa? Akkoo kee maal qabatanii deemu? Muka qabatanii deemu miti? Miila 3 gara galgalaa jechuudha. Takka muka 2, 3. Kanaafuu galgala miila 3 kan jedhame immoo muka qabatanii umurii isaanii kan deeme muka qabatanii waan deemaniif miila 3 jedhame jechuudha. Mooni si galee amma? Deebisaa si galeera miti? Ijoollee isinoo deebistaniitu moo anoo isinitti mu ifa isiniif ta'e? Kana baruun barbaadaan. Amma immoo deebiitti aanutti deemnu. Ati qophoofteettaa miti? Fuula kee duran jira akkanatti. Fuula kee duran jira. Garuu immoo harka keetiin akkana na qabachuu hin dandeessu. Fuula kee duran jira akkati ofii kee akkana ilaalta. Fuula kee dura jira. Garuu immoo akkana qabachuuf hojjettu qabachuu hin dandeessu. Maalidha? Deebisaa immoo waan fagoo jiruuf. Miti. Maalirratti ofii kee ilaalta? Amma ati mataa kee tottoshtee dhufte miti? Rifeensa kee bareechitee dhufte miti? Maal bira dhaabattee rifeensa kee akkana babbareessitee dhufte? Mastaawotii miti? Daawwitee yookiin immoo mastaawotiidha deebisaa jechuudha. Ofii keessan daawwitee yookiin immoo mastaawotii keessa ilaaltu miti? Akkamitti akka bareeddan nan bareeda jettanii ilaaltu miti? Achumaanoo garuu achi keessa seentanii of qabachuu dandeessu? Hin dandeessani. Deebisaa maalidha jechuudha? Mastaawotii. Itti hafufnu tokko qofa siin gaafadha amma immoo. Cimtuudha ishaati? Yoo harka keetiin na qabatte bishaanan ta'a. Yoo immoo lafa na keessa immoo dhagaan fakkaadha. Dhagaa adiin fakkaadha. Yoo harkaan na qabatte garuu baay'ee sitti qorraa bishaanan ta'a. Oona keessa immoo lafa olaaltu dhagaa sitti fakkaata. Maalidha deebiinsaa? Firiijii keessa maal jiraa? Firiijii keessa nyaata. Nyaata jira kan biraawoo? Maal jiraa? Isa kan qorru baay'ee kan qorru maal? Baradoo nyaattee beektaa miti? Dhaqattee nyaatta miti baradoo? Hin nyaatta miti? Garuu nyaatamu dooktaradha miti atiin beektaa? Suukkubuu danda'a baay'een qorra waan ta'eef maali addi ijoollee waa'ee baradoo kana? Waan qorraa nyaachuu hin danda'a. Hin danda'amu miti? Sirrii miti miti? Kan biraawoo maal jettaan ijoolleedhaaf? Maal jettaan? Waan qorraa nyaatamuu hin danda'amu. Hin danda'amu. Dhageessanii ijoollee waan qorraa ijoollee nyaatanii maaliif? Garaa namaa dhukkubsa. Qabees garaa namaa dhukkubsaa miti? Waan ayoo nyaatame malee waan qorraa garaa nama dhukkubsa. Gaadhaam garaa nama dhukkubsaa. Ijoollee xinnoodhaaf qofa miti. Nuufis dhukkubsaa miti? Warra gurguddaas warra xixinnoos dhukkubsa. Hunduun dhukkubsaa jechuudha. Ati garuu baradoo amma booda hin nyaatta amma booda? Hin nyaattu miti? Waadaa galteetta ijoollee biratti.
Ijoollee ammamoo qophii bareeddu qabannee siin bira dhiyaanna. Diraamaa anaaf mooneeti isiniif hojjanna. Diraamaa kana daawwachuuf qophooftaniittu? Hin barbaaddu miti qophooftaniittu miti? Itti fufna. Akkam jirtaa? Nagaa. Naguma keetii? Nagaa. Nyaachaa jirtaa? Ani si faana nyaadhu? Dhaqee harka kee gadhu koturre. Ani harka koo dhiqadhu si faana nyaadhu? Harka kee gadhu duraa. Garaa keessa dhukkuba waan ta'eef. Nan dhukkuba deemeen harka koo dhiqadha. Achi deemeen harka koo dhiqadha moo lakki ani si faana nyaachuun barbaada. Ani immoo natti qorra deemee harka koo dhiqachuu. Si faana nyaadha. Nyaadhu qabaltu eegasina booda garaa keessa dhukkuba. Nan dhukkubu nan nyaadhu. Oma nan dhukkubu. In argita nan dhukkubu nan nyaadha. Nyaadhu atis nyaata keessan mi'aa'a. In mi'aa'a nyaadhu. Ati nagaa keetti garuu miti? Ani cuquliisa dibaa jira. Ati maal dibaa jirta? Ani immoo keelloo. Keelloo? Dibika. Mooni, garaa kun dhukkubee. Kunoo siin jenneen garaa keessa dhukkubaa harka kee gadhuu nyaadhu siin jedheen tureen. Ani beeleeti kaatee nyaattu nan dharree achumaan nyaadhe garaa kun dhukkuba jira. Ikkoo maaf dura harka kee saamunaatiin tolni dhiqatee nyaattee? Amma booda garuu saamunaadhaan dhiqadhee nyaadha malee nyaadhu. Garaa koo baay'ee dhukkuba jira. Amma harmee kootiif deemee nima. Nagatti amma booda garuu harka doon dhiqatiin nyaadhu. Atis waan na gorsiteef galatoomi. Si dideedha miti? Baay'umaan si didee miti? Ifa meeriyyaa koo. Nan dhufa harmee koo biraan deema. Nagatti. Ijoollee harka keessa dhiqadhaa nyaadha. Saamunaatiin malee harka keessa yoo saamunaatiin dhiqatee nyaatan malee garaa keessa sin dhukkuba. Kanaafuu dhiqadhaa nyaadha. Ijoollee, diraamaan keenya akkam ture? Maal jenne? Hundi keessan harka keessan dhiqadhaa nyaadha malee hin danda'amu harka doon dhiqatiin nyaachuu hin danda'amu. Maaliif garaa nama dhukkubsaa waan qorraa nyaachuu akkasumas immoo harka doon dhiqatiin nyaachuu garaa nama dhukkubsaa. Hin miidhamtu waan ta'eef harka keessan dhiqachuu qabdu miti? Ati dhiqattee nyaatta miti? Kunoo na gorsaa turte miti? Mooneet na gorsaa turte. Ani garuu harka doon dhiqatiin nyaadhee garaa koo baay'ee uummanna dhukkube. Amma booda garuu harka koo dhiqadhee nyaadha. Isinis ijoollee harka keessan dhiqadhaa ta'u nyaadha. Amma immoo gara dhumaatti deemaa jirra. Mooni, maalluun jetta? Ijoolleedhaaf maal jechuu barbaadda? Harka keessa saamunaatti yoo dhiqatan malee garaa keessa sin dhukkubsa. Yoo harka keessa ijoollee saamunaatti dhiqatiin nyaatanii garaa keessa sin dhukkubsa. Dhugaadha miti? Dhukkubsa miti? Maarree amma immoo ijoolleedhaaf waa biraan jettuunillee ijoolleedhaaf kan dubbattu hin jiru. Maal jettaan? As kootaa yookiin immoo ani amma boqonnaarra hin jira. Isin garuu qo'adhaa qormaata irratti kan jirtan jettee ijoolleedhaaf wanti hin jiru. Kunoo carraasii kenneera. Jedhiin? Ijoollee qo'adhaa ijoollee qo'adhaa maal jedhiin? Jedhiin lubbuko. Ijoollee qo'adhaa sirriitti qormaanni yoo isin ga'e hin kuftu waan ta'eef. Akkuma Mooneet jettee darbuu dhiisuu dandeessu waan ta'eef yookiin immoo hin kuftu waan ta'eef sirriitti qo'achuu qabdu ijoollee. Sirriitti waan barattan beekuu qabdu. Ani immoo maal isin jedha yeroo hunda waan haaraa kan laaltan kan dhaggeeffattan hunduu barreessaa ka'a. Maaliif asoo dhuftan sin gaafadhaa. Isinifis immoo baay'ee gaariidha. Amma maalan laalee waan haaraa jettanii waan baay'ee qabachaa waa baay'ee immoo barachaa waan deemtaniif isin waan haaraa kan laaltan hunduu qabadhaa. Mooneetis qo'adhaa sin jetteetti miti?
eenyu galateeffachuu barbaadda Mooniko kuno carraasii kenneera. Obboleettii koo galatoomii sin jaalladha. Abbaa koo sin jaalladha galatoomii. Haadha koo sin jaalladha galatoomii. Obboleessa koo sin jaalladha galatoomii. Obboleettii koo sin jaalladha galatoomii. Anaan nan jaallattu? Sin jaalladha. Galatoomii Mooniko waan keessummaa koo taateef baay'ee galatoomii. Anis si jaalladheera. Galatoomis jechuun barbaada. Anis galatoomii jechuun barbaada. Ijoollee koottaa akka koo barsiisaa taphadhaa dandeettii keessan agarsiisaan jettuuni? Ijoollee koottaa akkuma koottaa TV mo'aa biratti argitanii nan koottaa. Hundumti keessan dhufuu qabdu ijoollee barsiisuu qabdu akkasumas immoo dandeettii keessan baasuu qabdu bilbilaas jala jiruudhaan fayyadamtanii ammaa koo abbaa koo naa bilbilaa ani TV mo'aa deemee waraabamuu barbaada akkasumas immoo ijoollee barsiisuun barbaada jedhaatoo koottaa nus eegaa jirra jechuun barbaada sagantaa bareedaa keenya kunoo finnee jirra baay'ee sin jaallannaa amma wal arginutti nagaatti.